mukajallaa diriirsuun osoo qacaleeti. Tarkaanfiin rakkoo qabsoon Oromoo mudatte furuudhaaf akka matayyaattis tahee akka gurmuutti godhamaa jirtu mara jajjabeessuun barbaachisaadha. Carraaqqiin garasiin godhamtu garuu tan rakkoo jirtuuf furmaata argamsiiftu malee tan rakkoo jirtu daranuu hammeessitu tahuu hin qabdu. Keeysaafuu injifannoolee hanga ammaatti argamanii fi wantoota bu'uura tahan akka hin falleessine of eeggannoo cimtuu qabaachuu feesisa. Murni dhiheenya kanaas bahe tokko jechoota haaree waliin mul'ate. Jechoota kana keessa jechoonni lama yookiin terminologies waan qabsoon Oromoo hanga ammaa himachaa turtee fi yookiin political narrative maalummaa qabsoo tanaatiis faalleessu tahuu isaanii ibsuu fi hubachiisu barbaachisa. Jechoonni baanaman kuni gaaffii Oromoo gaaffii sabaatirraa gara gaaffii mirga amboommiitti gadi buusan Oromoo ammoo gurmuu akka sabaatti of danda'ee ejju tahurraa kan gara garee afaanitti yookiin linguistik gruuppitti gadi cabsan tahuudha agarra. Dubbiin lameen tunniin injifannoolee hanga ammaatti gonfanne ni gaaga'an. Karaa nuuf hafe keessattis gufuu fi sakaallaa nutti tahuus ni malan. Kanaafis jechoonni kuni gadi baafamanii ummatatti dhihaatanii afan faajjii osoo hin uumin warri yookiin gareen dubbiin tun irraa maddite dhimmi kuni duumeessa balaa dorrobe tahuu akka hubata yaaliin godhamteeti turte. Yeroo sunitti dubbiin dogongora tahuu isii fudhatanii sirreessuufis tarkaanfiin akka fudhatamtu waadaa seenaniiti turan. Haa tahuu ammoo waadaa seenan sun diiguudhaan amma kunoo bifa galmeetiin basaqqeessatti asiin bayaniiti jiran. Kanaafuu maalummaa dubbii tanaa ibsuudhaan miidhaa tattaaffii sabaatti irratti fiduuf maltu ammuma osoo ganamaa bifa xiinxalliitiin ifa goonee ummataaf dhiheessuuf dirqamneeti jirra. Biyyoommi, lammoommi, amboommi yookiin citizenship akkaan ani hubadhutti qabsoon Oromoo mudannoo akka walootti saba kanarra geessarraa dhalatte. Oromoon mootummaa alagaatiin weeraramee akka sabaatti guututti caphee cunqursaa siyaasaa kan diinagdeetii fi kan aadaa sirna gabroonfataa jalatti kufuuf boortame. Mirgoota akka sabaatti sabni tokko qabaatu mara akka matayyaatti osoo hin tahin akka waloommiitti mulqamuu mudate. Wanni qabsoof tokkummaan isa kakaasees mudannoo tana. Furmaanni tokkichi jiruus waliin hiriiranii qabsoo waloo yookiin collective actionis gochuu qofa tahe. Kana jechuun Oromoon mirgoota akka sabaatti qabu mara akka sabaatti dhabe. Akeekni qabsoo isaatiis mirgoota mulqame mara harka ofiitti deeffachuudhaan abbaa biyyummaa ofii gonfachuudha. Kana dhugoonfachuufis qabsoo walootiif waliin ka'ee bobbahe. Wanni abbootii teenya qabsaa'ota duraa wal barbaachise maali? Kan Taaddasaa Birruu Shaggarii kaasee Arsii dheeraa geeyse, kan jaarraa abbaa gadaa asabootirraa tumsaaf lola baaleetitti isa duulchise, kan Aadam Saaddoo baalerraa Finfinnee fidee waraqaa barruu iccitii qabdu nyaaparraa eewaluuf alanfachiisee liqimsiise maali? Balaa waloo hundarratti dhufe faccisuuf waliin dura dhaabbachuuf akka tahe ifa jira. Ilaalchaa fi hubannoon Oromoon hamma ammaatti qomaa qabduus kanuma. Kan ofitti isa fudhatee qabsoodhaaf hiriirsee milkii hamma ammaatti argamte fidees kanuma. Dhiheenya kana garuu baasa tokkootu as bahe. Waldhibdeen saba Oromootii fi sirna abbaa irree jidduu jirtu akka waan mirgi biyyoommiidhaa yookiin abboommiidhaa yookiin citizenship kabajamuu dhabuurraa dhalatetti warra himuu jalqabe agarree gurraanis dhageenye. Biyyoommiin yookiin amboommiin hariiroo mootummaa fi matayyaa yookiin individual jidduu jirtu qofa ibsa. Kanaafuu warri gaafii sabaa gara gaafii matayyaatti gadi cabsan kuni Oromoon akka matayyaatti malee akka sabaatti komii tokkollee mootummaa tanarraa hin qabu yaada ju'uun deeman jechuudha. Wanni kuni bifa lamaan qabsoo Oromoo miidha. Himannoon yookiin grievance Oromoon akka sabaatti cunqurfame jechaa ture soba fakkeessuudhaan injifannoo himannoo suniin argamtees bu'aa sochii dharaati taasisa. Yookiin ammoo eekaleessa Oromoon akka sabaatti cunqurfamee jira. Arra garuu miidhaan garasiin jirtu furamte gaafileenis deebii isaaniin maltu argatanii jiru. Wanni hafe mirgoota matayyaatti kabajaa godhuu qofa kan jettutti nama geessiti. Kuni dhugaa taanaan Oromoon dhimma waliitiif furmaata barbaaduuf akka walootti gurmaa'uun hin barbaachisu. Ilmaan Oromootis mata matatti akka nam tokkootti mirga ofii eegsisuuf matayyoota sabaa yookiin saboota biroo waliin walitti siqee gurmaa'ee falmiif hiriira galuu malee maqaa Oromootiin of dararuu hin qabu. Barbaachisaas miti nuun jechu taati. Oromoon saba moo murnaafaan tokko dubbatu falmii siyaasaa biyyattii sun keessatti godhamtu
akawan falmi murnota fa wal radda dubatan jiddutti godamtutti deisun siyasa oromoni falleisa himannon oromon jalqabar rahimacha asgae topiyal lola warana gurmule sabani jaraman jiddutti godamer rahi jaramte motumma alagata warabi yahabashatu warana nuratti bobbase nuweirare nucabse olantumma ada dantati fi siyasa isani nuratti fe hala kana micciirani warri oromo cunqurse warra saba kanaati jechuumanna warra afaan kana dubbatu jaani gaafii sabaa gara gaafii garee afaanitti gadi cabsuun dogongora guddaadha. Kuni waan eenyummaa oromootiis jijjiiru tahuu isaatiinis dhimma laaftutti dhiifnee irra dabarru hin tahu. Sabni amaaraa gara warra afaan amaaraa dubbatu, tigireen gara warra afaan tigiree dubbatutti jijjiiraman. Oromoonis sabarraa gara gartuu afaan oromoo dubbatutti sharafama. Oromoo guddoon saba beekamaa tahuu isii hanqiseeti murna afaanii yookiin language group taasisa. Afaan tokko dubbachuun immoo saba tokkicha naman gootu. Addunyaa tana keessa ummata toora miliyoona 500 shalagamuutu afaan ingilizii dubbata. Sabni ingilizii ammoo miliyoona 60 qofa. Afaan ingilizii dubbachuun ingiliz naman gootu. Haalli afaan arabaatiis akkasuma. Ummata biyya 22 keessa jiraatuutu akka afaan ababbiitti yookiin afaan dhalootaatti afaan arabaatiin dubbata. Afaan tokkichaan dubbachuun isaanii ammoo warra saba tokkoo isaan hin goone. Ulaagaalee eenyummaa sabaa mul'isan keessa tokko afaan haa tahuu malee kophaa isaatti gahaa miti. Lafa walitti aantu tan waliin irra jiraata waliin qabaachuu, aadaa tokkicha qabaachuu, hidda seenaa takkarraa madduu, yaad qalbii aadaa waloomiitiin ibsamuu fi hariiroo diinagdee walitti isaan guduunfitu qabaachuutu saba tokkicha nama taasisa. Gurmuuleen ulaagaalee kana guututti qaban Itoophiyaa keessa jiraachuu haalanii waa'ee murnoota afaanii dubbachuun sababaa fi galii siyaasaati qaba. Biyyiitti sun sabootarraa osoo hin tahin murnoota afaanirraa ijaaramte jechuun durumarraa hu cunqursaan sabaa hin turre. Arraas olaantummaan saba Tigree hin jirtu jechuudha taha. Haaluma kanaan gaa gaafii sabaa kaasuun kaleessaas haqa malee arraas ka'uun hin malle jechuudha taha. Jechoonni akkanaa babahuun sababa qaba. Dur nyaaphaatu qabsoo oromootiin mormuuf itti fayyadama. Kunis miidhaa akka sabaatti irraan gayaa turan waakkachuu fi akkasumattis oromoon akka sabaatti gurmaawee humna guddaa dantaa siyaasaatii fi kan diinagdee diinni haqa malee dhuunfate harkaa buufachuu akkan dandeenya dhoowwuuf ture. Wanni jarri keenya amma jechoota kana ergifataniif ammoo gaafii oromoo laaffisuun diina garaa laaffisee alagaa biraatirraayis naatoo nuuf horatee qabsoo teenyaas nuuf saffisa yaada ju'urraa kan madde fakkaata. Kun garuu dogongora guddaadha. Kana qofaa miti akka ilaalchaatti gowwaa yookiin harsama siyaasaa hin beekne nu fakkeessa. Waldhibdee oromoo fi warra aangoo mootummaa harkaa qabu jidduu jirtu kan uume kaleessarraas mata jabaachuu oromootii miti. Keessaafuu warra amma aangoo harkaa qabu kanaa waliin gara ilaalchaatiin garaagarummaan dilas hin jirtu. Ammoo qeeransi gogaa isaatiif du'a akkuma ja'anitti oromoonis qabeenyuma isiitiif cunqurfamti. Aangoo dhuunfatanii olaantii ta'anii waaruuf diinagdee oromiyaa harkatti galfachuu fi to'achuun dirqama taha. Wanni oromoon qabsaa'uuf ammoo biyyaa fi diinagdee ofii irratti abbaa tahuudha. Kana mirkaneessuufis aangoo siyaasaa dhuunfachuun dirqama malli biraa bira hin jirre taha. Kana jechuun waldiddaan oromoo fi warra isa cunqursan jidduu jirtu waldiddaa dantaa yookiin fundamental conflict of interest abadan manguddummaadhaan dhumuu hin dandeenye tahuu fayyaaleeyyiin marti ni hubatan. Aangoo siyaasaa ammoo boortaadhaan malee kadhaadhaan warra argate hanga ammaa waa hin agarre. Waan ta'uuf hin malle tokkoof jaanii jechoota siyaasaa oromoo faalleessan oomishaa ooluun waldiddaa yaadaa oromoo jidduutti daranuu akka ballattu gochuu malee bu'aan inni fidu takkaillee hin jirtu. Kanaafuu warri beekaa yookiin wallaalaan badii tanatti jiran kan oromoof anaannatan yoo ta'an dhugaa ifa jirtu tana hubatanii dogongora ammaa fi hegareefis diigmee raagu kanarraa akka of deebisaniin dhaama. Joowar Siraaj Mohaammadiin, Sagalee Oromiyaatiif An Aarif Maammoo.